Amma qabsoo fincila harka duwwaa fi qabsoo qawwee walitti hiineetu adeemna. Beektaa mee waan gootu qeerroo? Ani oboo waanan godhu hin beeka. Ati qeerroonis waan gootu beekta. Waan goonu immoo waliin goonaa jechuudha. Waan barbaaddutu jira. Ka qabsoof si baase immoo ka qirqiree si nyaatu gabrummaa sirra jira. Abbaan qeerroo gadi baasee fi ol galchu roorroo. Miti qeerroo? Roorroon sun hanga cabuu hin dandeenyetti eenyuyyuu sin dhaabu. Kanaaf hoggansi keenya kan kallattii nuu kennu, ka hiriira nu baasu, ka nu fincilchiisu gabrummaatu nurra jira. Kallattii walii laachuuf immoo bakka deemtan hundumaatti akkuma gaafa diinni waan sin jilbeenfachiise itti fakkaate xoollaayin sin geesse, huursuun sin geesse jennaan, Oromummaan iddoo tokkotti walitti sin fide, walitti sin dagaagsee, bakkoota adda addaa irraa kaa walin beekne bilbila wal jijjiirtanii qabsoof karaa saaqe sana har'as bakka kanatti kumaatamaan argamtaniittu. Teessoo wal jijjiiraa. Akkamittiin wal qindeessinaa? Akkamittiin injifannaa? Akkamittiin, bakka kamitti, yoom wal yaamnaa isa jedhu mataa qabdaati. Diidaa nama laaliin.